Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak. رمضان مبارك. رمضان مبارك، كل عام وانتم بخير. رمضان مبارك. رمضان مبارك. Ramadan Mubarak. رمضان مبارك. Ramadan Mubarak. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota, daawwattoota. Lalchaatu akkam jirtan, obboleen keenya qabdanii feetu. Ramadaana kanaan rabba rabbi isin gahe isin jechuu barbaada. Ramadaana kan kan nagaa kan badha. Lalchaatu baga. Hundi keessanuu baga ittiin isin ga'e isin jecha. Ramadan Mubarak, baga itti geettan isin jedha. Baatii kheyrii, baatii araaramaa, baatii qur'aanaa, qur'aanni keessa bu'e, baatii leeylatul qadriin keessa jirtu isiniin ga'e, baatii tana, baatii badhaasaa tana. Baga baatii Ramadaanaatiin isin geessiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota kaameeraa YouTube fi Gololchaa Tube, hundi keessanuu nageenya keenya kan jaalalaa kan kabajaa bakka jirtanitti isin haa ga'u jechaa, hordoftoota amantaa muslimaa hundi keessanuu baga baatii Ramadaanaa, baatii jaalatamaa fi kabajamaa kanaan ittiin isin ga'ee. Ramadaan Mubaarak hundi keessanuu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota, daawwattoota Gololchaatu hundi keessanuu bakka jirtan nageenyi isin wajjin haa jiraatu jechaa. Jaalatamaan kabajamaan Ramadaan dhufee jira. Ramadaan Mubaarak jenne hunda keessanuu bakka jirtanitti, hunda keessanuu Ramadaan Mubaarak isiniin jennee jirra. Namoota natti aartanii jirtan, namoota hundaafuu yeroon yeroo Ramadaanaati, afooyinaa lillahi gara kiyyaan isinis afuuna godhadha. Isinitti haa tolu, Ramadaan Mubaarak. ሰላም አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። ውድ የጎልቻ ዩቱብ ተከታታዮች በሙሉ እንኳን አደረሳችሁ በሰላም። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu, hordoftoota Gololchaa Tube hundumti keessan bakka jirtanitti nagaa fi rahmata rabbii keessa jiraadhaa jecha, Ramadaan Kariim bara 2022 baga ittiin isin ga'e jenna. Chaanaala keenya Gololchaa Tube asumaan subscribe, share, like gochuun dagatinaa. Ramadaana barakaa ka gammachuu fi badhaadhinaa isiniif haa ta'u jenna, ifnaanatti bahaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota Lalchaa Tube, akkam jirtan, obboleen keenya qabdanii fi qabdanii keessa inni qabdan, abdiin isinirraa qaba. Isinirraa bannee jirra, amma gaasoomanaa walitti deebinee jirra. Ramadaan Kariim ka kheyrii, ka barakaa, ka rizqii, ka du'eefis ka araaramu, ka jiruufis ka araaramu rabbi isinii haa godhu. Ramadaan Kariim warra baranaa ka bara hundaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkan jirtu, kabajamtootaa fi hordoftoota Gololchaatu, baga jala bultii guyyaa Ramadaanaatiin isin gahe jenna. Baga geettan, nu hundi baga geenye. Rabbiin guddaan ka bara kanaan nu gahe waggaa dhufuunillee nagaan nu haa gahu jenna. Gololchaatuuf jajjabeessaa, subscribe, share, like godhaa fi isin jenna. Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Gololchaa Tube, baga guyyaa jaalatamaa fi kabajamaa Ramadaan Kariimin isin geen isin jaa. Ramadaan Kariim, walumaanuu baga ittiin nugee, kabaranaa kabare hedduu warra amatu soomanu rabbi nu haa godhu. Ka amata kote hin soomanin, amata kana sooman immoo alhamdulillah jennaan, ka amata kote immoo rabbi rahmata haa godhuuf jenna. Gololchaa Tube subscribe, like, share godha. Ramadaan Mubaarak. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni Gololchaa Tube hundi keessanuu baga rabbiin Ramadaana kabajamaan isiniin gaheedha. Achumaan Gololchaa Tube subscribe, like, share godha. Biyya keenya illee nagaa haa godhu. Bakkuma jirtanii rabbi isin haa teessu. Waggaa soomni sooma nagaa isinii haa ta'u. Gololchaa Tube subscribe, like, share gochuu hin dagatina. Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf hordoftoota keenya hundi keessanuu baga nagaan nu jiraattan isiniin jenna. Ramadaan Kariim, baga Ramadaana kanaan baga rabbi isiniin gahe isiniin jechuu barbaada. Ramadaana kan kan nagaa, kan badhaadhinnaa, kan kheyrii guddaa keessatti dalagannu rabbi nu haa taasisu, kan miskiina ittiin gargaaru rabbi nu haa taasisu isiniin jedha. Ummata muslimaa addunyaa kanarra jirtan hunda keessaniinuu baga ji'a guddaa Ramadaanaa kanaan isin gahe isiniin jedha. Ramadaan Kariim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi kabajamtoota Gololchaatu, baga baatii Ramadaanaatiin isin geessiniin jedha. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Gololchaatu, baga rabbiin Ramadaan Mubaarakiin isin ga'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota chaayinaala Gololchaa Tube kan taatan hundi keessanuu baga baatii Ramadaanaa, baatii kheyrii, baatii araaramaa, baatii qur'aanaa, qur'aanni keessa bu'e, baatii leeylatul qadriin keessa jirtu isiniin ga'e, baatii tana, baatii badhaasaa tana nutis gartee akka qooda irraa fudhannu, akkasumatti obboleettii teenya ta chaayinaala kana Gololchaa Tube qabtus asirra nu afeeruu keetiif galatoomi siin jenna. Baga geessan hundi keessanuu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya, akkam nagayaa fi qabdanii jirtanii? Daawwattoota Golochaatuun, baga Rabbiin nagayaan Ramadaan Kariim, Ramadaana itti isin hin ga'e jecha Ramadaan Kariim jennee jira. Hundi keenyaa akkam jirtan? Fayyaa nagayaan isin jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadaan Kariim, hordoftoota Gololchaa Tuucha. Egaa warra baranaa kan bare hedduu amata inshallah as deemullee warra hojii Rabbi nu haa godhu isinin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota Gololchaa Tube, Ramadaan Mubaarak, baga itti geettan isin jedha. አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ውድና የተከበራችሁ የጎለልቻ ቱብ ተከታታዮች እንደምናላችሁ፣ ረመዳን ሙባረክ። السلام عليكم ورحمة الله. Ramadaan Mubaarak jedhi kamis. Ramadaan Mubaarak. Action. Ramadaan Mubaarak jedhi. Ramadaan Mubarak. Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak. رمضان مبارك. رمضان مبارك. رمضان مبارك، كل عام وأنتم بخير. رمضان مبارك. رمضان مبارك. ረመዳን ሙባረክ። رمضان مبارك. Ramadaan Mubaarak. Hayyee, hordoftoota keenya hundi keessanuu, hordoftoota amantaa Musliimaa hundaa irra deebiidhaan baga ittiin isin ga'ee, baatii Ramadaanaa kana baga ittiin isin ga'ee. Ammallee wanni jechuu barbaadu dabalataanii wanni deebi'ee dhufee fi warroonni maatii chaanaala kiyyaa taatan, warri natti aartanii jirtan, Ramadaanni seeneetillee jira, garuu waan kana durseeti kan haasa'uu qabu, laakiin ammootu Ramadaanni akka tasatti osoo itti yaadini waan rakkoo irra jirruuf waan nutti seeneef dubbachuu hin dandeenye, waan yaada kiyyaa, waan yaada garaa kiyyaa hunda ibsachuu hin dandeenye. Kanaafuu hundi keessanuu warri isin mufachiisee jiraadhee natti warri aartanii jirtan, gararraa Ramadaana waan ta'eef isiniifillee ajjirii qabaa. Dhiifama namaa godhu jechuun abbaa dhiifama namaa godhu saniifillee ajjirii qaba waan ta'eef, namni isinatti aartanii jirtan, namni natti mufattanii jirtan, namoonni hedduun amma dura diraamaa keessatti illee waan adda addaa waan barreessaa turtaniifu, afoo inaalillaahi, Rabbiif jecha dhiifama isin gaafadhee jira. Baatii Ramadaanaa kana ilaalatii hundi keessanuu garaa qulqulluun namuutu akka soomuuf koomantii jalatti akka dhugaarraa dhiifama naa gootan. Mana hidhaa Su'uudii keessatti dararamaa jirtullee Rabbiin dararaa san jalaa isaan haa baasu. Keeyri Rabbiin Ramadaanuma kana sababeeffannee, Rabbii sababeeffatee, Rabbiin balaa waa hundaa jalaa nu haa baasu. Ijoollee teenya ta biyyaa tawalloo keessatti dhumaa jirtullee Rabbiin isin ciraa haa dhaabbatu. Lallabnee waan goonu wallaalleetii ka callisne. Saniifuu wallaalleetii miti, dubbachuu dadhabne malee, quuqamuu dhabneeti miti. Lammii teenya fi lammiin teenya ta biyyoota garaagaraa hundatti rakkachaa jirtan, Rabbiin rakkoo isin haa baasu. Nama waan biraatti illee rakkataa jiru, Rabbiin Ramadaana kana ka gammachuu isinii haa godhu. Rabbiin bakka itti isin hin ga'etti soommantan silaa lammii tiyyaa warri akka malee isin goggodhaa turanii biyya kana keessatti. Saniifuu Ramadaan akka namatti dhufetti qeebalama waan ta'eefu, hunda keessanuu Rabbiin rakkoo jalaa isin haa baasu. Hayyoota keenya mana hidhaatillee hin irraanfanne. Wallaahi hedduu takka irratti dhagahamaa, laakiin mana hidhaa san keessatti soomanuun isaanii achumatti soomanii osoo jennu, osoo dhugaa natti hin fakkaatin dhugamaan achitti soomanuu deeman natti fakkaatee. Ramadaana Rabbii jennee, Rabbiin Ramadaana keessa yoo dhugaan nama du'aa dhaga'u taatee, Ramadaana kana keessa wallahi dhaabbanneeti Rabbiin isinii kadhannaa, Rabbuma walii kadhanna, ka humaa walii godhuu dandeenyu waan ta'eef. Osoo humna qabaadde sila namni tokko mana hidhaa keessatti hin soomanu bara kanaa. Maal godha, Rabbiin waa beekee bofa lafa dhorge jedhanii, akkasii Rabbiin diina jalatti gannu qabee. Silaa akka kiyyaati ilmi namaa kun hunduu gammachuun sooma. Wallaahi annarraa gadi maal gochuu danda'a? Rabbima walii kadhadhaa, hundi keessanuu wal cinaa dhaabbadha. Laakiin rakkuma qofa awaajuu, rakkuma qofa rakkannee qofa osoo hin ta'in, osoo nuti hundi osoo haan dandeenyu waan dandeenyu goone, anillee waan danda'u godhee, namni tokkollee waan danda'u godhee, maaliif walirra bootu? Reenjiin dallawa akkuma jedhan sanii isaan faayidaa qabaachuu dandeetti, sagaleen teessan faayidaa qabaachuu dandeetti, du'aayin maanuu hattaa Rabbiin nama hedduu keessa nama tokko jalaa dhaga'uu danda'a waan ta'eefu, hundi keessanuu warri waa dandeettan sagalee wal bira dhaabbadhaa, warri sagalee dadhabdan waa'ee bira dhaabbadhaa. Warroota mana hidhaa jiran osoo hin ta'in, ijoollee Walloo bira gargaarsa barbaachise akka waan ta'eef, ijoollee Yamanillee gargaarsa barbaachise waan ta'eef, hundi keessanuu gargaarsan bira dhaabbadhaa. Warri wayyaa qabdanii kun Rabbii walii kadhadhaa garaa qulqulluun Ramadaana kana jechuudha. Hayyee, waan hedduu dubbachuullee hin barbaadu, hedduu haasallee isinitti dheeressuu waan hin barbaadinii fi Ramadaanni kan jaalalaa, kan kabajaa, kan mee, kan kayrii, kan milkii itti gammannu Rabbi nu haa taasisu. Nama nagaan Ramadaana kana dabarsee bara dhufus, bara itti aanus, bara hedduu nama nagaan soomanu Rabbi nu haa taasisu, inshaa Allahu ta'ala. Hordoftoota kiyya hundi keessanuu dhiifama irra deebiidhaan dhiifama isin gaafadhee isinin jira. Nagayaan naa tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.